أحمد يا حبيبي، سلام عليك يا مسكين وطيب. أحمد يا حبيبي، سلام عليك يا مسكين وطيبي، سلام عليك يا مسكين وطيبي. أحمد يا حبيبي، سلام عليك يا مسكين وطيبي، سلام عليك يا مسكين وطيبي. وعمل ورثوني نبي ربي سمتاني، haadha Maabad ja'amaanii seenaa ta'e maqaan isaanii. Haati Maabad osoo hin beekin nabii Rabbii simannaani, akkam turte seenaan suni halaalu gaame waliini. Gaafa nabiin hijiraa bahan biyya fiirra, diiniif jecha baqataanii bakka daarra, gaala yaabuun itti foofa namna dheeraa. Beelawanii beela bahuuf yaalan caharra, itti maqaan warra kana harumaharra, seenaa jabduu dubbatamtu hagaarra. Warra haadha Macbad saanii bakki nabiitti maqaani maqaniitu dubbisaanii, rakkoo isaaniitti himaani, amna dheeraa dadhabnaanii yoo qabaatte waanuuf kenni, waa kutachuudhaaf seenaanii seenaa taate seenuunsaanii. Ati eenyu jettee nabiin gaafannaani, itti himuu nabiin diidan if dhoysaani, Abdallahi jechuun dubbii jijjiiraani. Abaar dhufee gogaaf jiidhaan dhabamnaani, humaan qabuu jette jaartiin rakkannaani, mucjizaadhaan nabiin Rabbi waa godhaani. أحمد يا حبيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي. أحمد يا حبيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي. Re'ee laaftuu takka jira bobbaa haftee dadhabbiirra, izni gaafatan nabiini elmachuudhaaf tanumaarra, tun maal qabdee gogoyduudha, an izni moosiif godheera. Nabii yaamnaarreen dhuftee fuufatte miila isaaniirra. Tuttuqanii du'aa itti goonahaani, waan itti elman fidaaniiti elmahaani, re'een duraan goggoyduu suni jinaani. Barakattee barakeeyse rabbummahaani, dura isii obaasaani dhugjaaniini, achiin dabran seenaa taana nuuf hayaani. Abbaan Maabad gale booda mana isaa bara kanaadda, haadha Maabad je'een booda maal harkanni silaa qooda, manni keenya duriin adda naaf himii baruun barbaada, manni keenya har'a adda je'een haadha Maabad saarda. Waan ta'e sanitti himte bareechite, ibsisuun seenaa taatee nuuf arraafte, nabii Rabbii ta'uusaallee yoo wallaalte, namaa namootaan addaa ta'uusaa beeyte, nabii Rabbii akkaataan itti wasaafte, akkuma waan agarreetti adda baafte. أحمد يا حبيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي. أحمد يا حبيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي. Abbaa Maabadiin jette. Rasuula Rabbii ibsite. Bareeda bareeda caalu hoggaa Rasuula isaa laalte. Addeenya diimaa makaate fuulli isaa jiha fakkaate. Furdaan jaamu yoo laalte qallaadhaas miti hammaate. Nyaarri walitti dhihaate babal'aate. Ijji gurraattiin gurraatti keessa ifte. Mormi isaanii gabaabaami ol dheeraate. Haasaan isaanii suutaani hin jerjeersu. Dubbiin isaanii ni bareeddi waa bayaansu. Waan tahe hunda himtee fiirees coobsu. Abbaan Ma'bad beeke duuruu caphe ja'een gooyduu teenya. Abbaan Ma'bad beeke duuruu caphne ja'een gooyduu teenya. Hin beeyne ati nam keenya duruutu dabran fageenya. Muhammad Qureeyshin jibbiitu isaa nageenya fakkeenya. Osoon arkeettin amaanaa dhiiroo eeysuma wal geenya. Haati Ma'bad akka maalee beeytii ibsu. Ibsa isaaniitiin nabiin wal nu barsiisu. Dhalootarraa dhalootatti daddabarsu. Dhalootarraa dhalootatti daddabarsu. Ahmad yaa habiibi salaam alayka yaa miskii wa xiibi. Salaam alayka yaa miskii wa xiibi. Ahmad yaa habiibi salaam alayka yaa miskii wa xiibi. Salaam alayka yaa miskii wa xiibi.